dinqiidha hojiin waaqayyoo nama ajaa'ibsiisa nama. Nagaaniif araarri waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Waaqayyoo inni hundumaa gochuu danda'u bara baraan haa eebbifamu. Obboloota koo guyyaarraa dubbii sagalee waaqayyoo kutaa jalqabaa waliin ilaallu. Ijoolleen waaqayyoo eenyu? Eenyu ijoolleen waaqayyoo? Namoonni waaqayyoo kan jedhamanii warra kami? Ijoollee waaqayyoo warra jedhamanii warra kami? Namoonni tokko tokko akka qoosaatti yookiis immoo nama waaqayyoo jedhanii yeroo isaan walitti qoosanii agarra. Nama waaqayyoo jechuun yookiis ijoollee waaqayyoo jechuun maal jechuudha? Nama waaqayyoo jechuun hojii waaqayyoo qofaadhaaf kan waamame yookaas waaqayyo kan isa waame jechuudha. Waaqayyo kan isa waame hojii isaaf jechuudha. Hojii isaa akkan jajuuf, hojii isaa akkati jajuuf inni si waame jennaan nama waaqayyoo yookaas immoo ijoollee waaqayyoo, mucaa waaqayyoo, nama waaqayyoo jedhamta malee sababa pulpeetii irra dhaabadhee lallabuuf nama waaqayyoo jedhamuun miti. Sababa raajii dubbadheef nama waaqayyo no. Nama waaqayyoo jechuun waaqayyoon kan gammachiisu, waaqayyoof kan hojjetu, dhugaadhaaf kan dhaabatu jechuudha. Egaa ijoolleen waaqayyoo eenyu? Inni duraa warra Yesuusitti amananidha. Warri Yesuusitti amanan ijoollee waaqayyoo jedhamu. Warri kun warri Yesuusitti amanan. Hamma isa simataniif immoo ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif aboo isaaniif kenne. Isaanis warra maqaa isaatti amananidha. Yohaannis 1:12. Hamma isa simataniif ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif. Warra isa simatetu ijoollee waaqayyooti yookaan mucaa waaqayyooti. Aboo isaaniif kenneera. Warri mucaa isaa ta'an immoo aboon kennameeraaf. Akkuma abbaan ilma isaatti dabarsee kenna. Mucaan aboo mucummaa hammuma qabutti wanna abbaan isaa ilaallatu yookiis qabeenya abbaa isaatii sana kontiroolii gochuu danda'a jechuudha. Aboon kennameeraaf. Maaliif? Sababa abbaa isaa ta'eef. Kanaaf mucaa waaqayyoo jedhamuudhaaf waaqayyootti amanuu na barbaachisa jechuudha. Toon waaqayyootti hin amaniin mucaa waaqayyooti jedhamuu danda'amu. Amanuu jechuun namni tokko gooftaa harka isaa kaasee biyya lafaa ganee gooftaa kanatti yeroo gara gooftaatti dhufu yookiis harka isaa gooftaatti kennatu mucaa waaqayyoo jedhame jechuudha. Kanaafidha isaan warra maqaa isaatti amananidha. Warra maqaa Yesuusitti amanan. Warri maqaa isaatti amanan. Fayyina inni labsu. Wangeela inni lallabu. Maree irraa jallisanii hin lallabani, hin dubbatani. Ijoolleen waaqayyoo jaalala labsu. Kunis jedha Roomee 9:9 irratti. Kunis firooma foonii isa ittiin dhalattaniin ijoollee waaqayyoo ta'uu miti. Kunis firooma foonii isa ittiin dhalattaniin ijoollee waaqayyoo ta'uu miti.
warri abdii warra abdii waaqayyootiin dhalatetu sanyii dhugaatti lakkaa'ama jechuudha malee. Sanyii dhugaatti lakkaa'ama. Warra kam? Warra abdii waaqayyootiin dhalatetu. Abdii waaqayyootiin dhalatetu. Abdii waaqayyoo jechuun gara fuula duraattis ijoollee waaqayyoodhaaf kan ta'uuf jiran jiru. Anaaf isin har'a obboloota koo warri gooftaa fudhanne, warri gooftaa beeknu yookiin immoo warri gooftaa harka kaasnee ol kaasnee gooftaatti amanne kun abdii kaleessa galame ture. Akkasumaan waan dhufte sitti hin fakkaatiin kaleessa hin dhalata namni kun, hojii naaf hojjeta namni kun jedhee akkuma abdachiise waaqayyo akkati isaatti amantu, akkan isatti amanu, akkan gara isaa dhufuuf har'a kun ta'eera jechuudha. Kana boodas warri amanuudhaaf jiran jiru. Ijoolleen waaqayyoo warri abdii waaqayyootiin dhalatetu sanyii dhugaatti lakkaa'aman jechuudha. Roomee 9:8 irraa argattu. Inni lammaffaan ijoolleen waaqayyoo eenyu? Ijoolleen waaqayyoo eenyu? Warra hafuura qulqulluun geggeeffamanidha. Warra ijaan ilaaluudhaan miti. Warra haala laalee deemuudhaan miti. Warra firooma yookaas immoo namoota jajjaboo argee ati akkasii, ati dandeettii akkasii qabda, ati qarshii amma kanaa qabda, ati soores miti. Yookiis uffati koo sababa cicciteef uffata koo laalee ati hafuurri hamaas keessa jira, ati hiyyeessa jedhamu miti. Warra hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanidha ijoolleen waaqayyoo. Warri hafuura waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyootiidha. Roomee 8:14 irraa argattu. Warri hafuura waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyooti. እነሱ ናቸው በመንፈስ የሚመሩ በመንፈስ ቅዱስ ማለት የሚመሩ እነሱ የእግዚአብሔር ልጆች ናቸው። በአይን አይደለም፣ በስጋ አይደለም፣ በሁኔታ የሚመራ አይደለም። በመንፈስ ቅዱስ የሚመራ እሱ የእግዚአብሔር ልጅ ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ biyya lafaa kana irratti yeroo deddeebi'aa ture hafuura qulqulluun geggeeffamaa ture. Hafuura qulqulluun geggeeffamee gara lafa onaatti geeffameedha. Hafuura qulqulluun geggeeffamta taanaan seexana moota. Yesuus seexana mo'eera waan ta'eedhaaf. Caafameera, barreeffameera jedhee hin mo'e. Kana hundumaa maaltu fidee fi hafuura qulqulluutu fideef obboloota ko. Namni hafuura qulqulluun geggeeffamu mucaa waaqayyooti. Mucaa waaqayyoo ta'uu barbaadda? Hafuura qulqulluun geggeeffame. Isa inni siin jedhu dhaggeeffadhu. Warri hafuura qulqulluun geggeeffaman mucaa waaqayyooti. Kanaafidha Yesuus mo'icha sadan sana gaara irratti seexana mo'eedha. Hafuura qulqulluutu isa yaadachiise dubbii sagalee sana. Isa yaadachiise. Dubbii isaa barreeffameera. Mee dhagaa kana hidhe seexan. Mee daabboo godhi mee. Yesuus jiraataa obboloota. Hafuurri qulqulluu geggeeffamee naan hafuurri qulqulluu lafa onaa keessatti na geggeessa, dubbii naa kenna. Haala kamiin rakkisaa keessatti dubbii naaf kenna. Sana booda hafuurri qulqulluutiin nan geggeeffama taanaan mo'een gala jechuudha. Mo'uu barbaaddaa? Biyya lafaa kana keessatti jireenya dhugaa, jireenya gaarii jiraachuu barbaadda taanaan hafuura qulqulluun geggeeffame. Warri hafuura waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyooti. Obboloota ko, namoonni baay'een haala laallee namoota irratti isheen akkasidha, inni akkasidha, inni kana fakkaata jennee lafa keenya
Garuu akkas miti. Warri hafuura qulqulluun geggeeffaman haala hin ilaalan. Isa bakkee ilaalu otoo hin taane isa si keessa jiru. Maaltu si keessa jira? Hafuura fooniiti moo hafuura seexanaati moo hafuura isa kamtu si keessa jira jedhanii dursanii ilaalu. Malee haala kee ilaalanii bakkee kee ilaalanii ati kana fakkaatta siin jedhanii siin kaan. Warri kun ijoolleen Waaqayyoo warri hafuura qulqulluun geggeeffaman. Isheen hin sobdii, isheen raajii sobduudha, inni raajii sobaadha jedhee namatti baasee hin dubbatu. Hafuura qulqulluun geggeeffame jennaan hafuura qulqulluun geggeeffame namicha sanaaf hin kadhata. Hafuura qulqulluun geggeeffame biyya sanaaf hin kadhata. Hafuura qulqulluun geggeeffame ollaasaaf hin kadhata. Hafuura qulqulluun geggeeffame boroota isaaf firoota isaaf hin kadhata. Jiraataadha Yesuus. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf obboloota qorras hafuura qulqulluun geggeeffamuu qabna. Inni sadaffaa warra isaan jibban kan jaallatanidha. Ijoollee Waaqayyoo warra si jibban jaallachaa jirtaa laata? Moo warruma si jaallatu duwwaa jaallachaa jirta? Warra si jibbanis dabarsii jaalladhu. Buloota kee warra si jibban jaalladhu. Olloota kee warra si jibban jaalladhu. Yesuus ati na jaallatteetta ati immoo na hin jaallanne kanaaf guyyaa akkasii ati na wajjin taateetta hin jenne. Hundumaa walitti qabee jaallachaa ture Yesuus. Hundumaa walitti qabee hin barsiisa. Nama barachuu barbaadu hin barsiisa Yesuus. Ati fariisiidha, ati akkasidha hin jenne. Ati akkasi ati amantii, ati anatti amanteetta ati immoo natti hin amanne hin jenne. Ani garuu jedhe Maatiyos 5:44 irratti ani garuu isinittan hima diinota keessan jaalladhaa jedheera Yesuus. Diinota keessan jaalladhaa warra isin ari'ataniifis kadhadhaa jedhe. እውነት እላችኋለሁ ጠላቶቻችሁን ውደዱ። እግዚአብሔር ይባረክ። ወረ ኢሲን አባራን ኤቢሳ ባርኳቸው። ሚረግሟችሁን ባርኳቸው ኤቢሳ። ወረ ሲ አባራን ኤቢስቴ ቤክታላት moo deebistee abaarta warra si abaaran? Yoo akkas goone obboloota ko kakuun keenya lafarraa hin harkifama. Maal gochuu qabna? Warra nu abaaraniif kadhachuu qabna. Warra nu jibban jaallachuu qabna. Maatewos 5:5 irratti kana yoo gootan ijoollee abbaa keessanii isa waaqarraa hin taatu jedhe. Innoo aduu isa warra hamootaaf warra gaggaariidhaaf hin baasa. Bokkaasaas warra qajeelotaaf warra jal'ootaafis hin roobsa. Kanaaf warra si jibbaniif kadhadhu, eebbis jaalladhu. ለክፎች አዝንቦ ለደጎች አዝንቦ ለክፎች ደግሞ ማዝነቡን አያቆምም። እግዚአብሔር ፍቅር ስለሆነ ጃለለ ሰበበቴ ኢየሱስ ጃለለ ቦሌሳ ቆቦሌቲ ኢየሱስ ጃለለ ሲጃለተ ኢየሱስ ጃለዱ አከስማን ሲጃለተ sababa ati isa jaallattee fotoon taane akkasumaan nu jaallate akkasumaan si jaallate. Kanaaf ani si atis nama hunduma akkasumaan jaalladhu. Sababa si jaallateef hin jaallatiin. Jaalladhu akkasumaan. Inni ወደዳቸው የወደዳቸውን እስከ መጨረሻ ወደዳቸው እስከ መጨረሻ። inni arfaffaan አራተኛው warra nagaa buusanidha.
ሰላም የሚፈጥሩ ሰላም የሚያወርዱ እነሱ እግዚአብሔር ልጆች ይባላሉ። እግዚአብሔር ልጆች ጆሌ ዋቀዮ ጀ ወረ ነጋ ቡሰን ሀገመደን ኢሳን ጆሌ ዋቀዮ ሂንጀደሞ ሄዳ ማቴዎስ 5:9 irratti warri nagaa buusan hagammadan maal hojjechaa oolta laata? Goolaa oolta, biyya goolaa oolta, safara goolaa oolta, ollaa kee maatii kee goolaa oolta moo nagaa buusaa oolta, nagaa dubbachaa oolta, jaalala labsaa oolta? ምን እያመነጨ ነው? ከውስጤ የሚወጣ ነገር ምን አይነት ነገር ነው? ከኔ ውስጥ የሚወጣ ከአንተ ውስጥ የሚወጣ ምን አይነት ነገር ነው? ሰላም የሚያወርድ ነው ወይስ ጥላቻን የሚያፈነጭ ነው? ምን አይነት ፍቅር ነው? ምን አይነት አንደበት ነው? ከኔ ውስጥ የሚወጣ ነገር ምንድን ነው? ሰላም የሚያወርዱ ደስ ይበላቸው፣ እነሱ የእግዚአብሔር ልጆች ይባላሉ። ወሪ ቀጀሉማዳፍ ጀደኒ አሪያታማን ሀገመደን ማሊፍ ቀጀሉማዳፍ ወሪ ጀደኒ አሪያታማን ሀገመደን አሪያታምና ቀብዳ አሪያታማ ቀባ ቀጀሉማፍ ጀቴ አሪያ ማርታሙ ሰበቦ ጂኬቲፍ አሪያ ማርታራት ወሪ ቀጀሉማዳፍ ጀደኒ አሪያታማን ገሩ ሀገመደን ደስ ይበላቸው ለመልካም ነገር ለደግ ነገር ስደት የሚነሳባቸው ደስ ይበላቸው፣ ደስ ይበላቸው። ሞቱማ ዋቃ ከኒሳኒቲ የና እግዚአብሔር መንግስት የነሱ ናት። ማቴዎስ 5:9 ከናፈ ፖሎተኮ ወሪ ነጋ ቡስተን ገመዳ ጆሌ ዋቀዮቲ ነጋ ከለብሲታን lafa deemtanitti biyya deemtanitti konkolaataa keessa galtanitti nagaa kan labsitan, deemsi keessan nagaa kan labsu, yaadi keessan nagaa kan labsu, iji keessan nagaa kan labsu, kallattii barbaadeen haa ta'u nagaa kan labsitan gammadaa isin ijoollee waaqayyoo hin jedhamtu. Biyya keessa dabartan keessatti nagaa kan labsitan ደስ ይበላችሁ gammadaa isin ijoollee waaqayyoo hin jedhamtu. inni shanaffaaf inni dhuma warra waan qajeelaa hojjetaniif obbolootas jaallatanidha. warri waan qajeelaa hojjetan obbolootas kan jaallatan isaan ijoollee waaqayyoo jedhamu barbaaddataan waan qajeelaa hojjetu. obbolootas jaalladhu, sababa si godheef hin jaallatiin, sababa si wajjin jiruuf hin jaallatiin, sababa si wajjin deemaa yeroof hin jaallatiin, akkasumaan jaalladhuun እንዲሁ ወደዳቸው፣ በቃ እንዲሁ ወደዳቸው። kanaaf dheebodhu, qajeelina dheebodhu, jaalala dheebodhu. warri waan qajeelaa beela'aniif akka nyaata akka midhaaniitti beela'aniif akka bishaanii dheebotan hagammadanidha. isaan geessifachuuf jiru. namni waan qajeelaa hin hojjenne obboleessa isaa hin jaallanne hundinuu kan waaqayyoo miti. ijoolleen waaqayyoo fi ijoolleen seexanaa kanaan hin beekamu. Yohaannis isa duraa boqonnaa 3:10 irraa argattu. hojiidhaan utuu hin ta'in amantiidhaan qajeelota taane isa booda garuu hojii qajeelaa ni hojjenna. Haleluuyaa. Gooftaan koo bara keessa na eebbisu. obboloota ko daqiiqaa kana keessatti waan baay'ee akka wal wajjiniin baranne abdii guddaan qaba. gooftaan koo isin eebbisu. egaa ijoollee waaqayyoo warri jedhaman eenyu fa'i?
kan jennu አንደኛ ላይ የእግዚአብሔር ልጆች የሚባሉ እነማን ናቸው? ወረ ኢየሱስ አመነኒዳ በእግዚአብሔር በልጁ ያመኑ ናቸው የእግዚአብሔር ልጆች። ሁለተኛ በመንፈስ የሚመሩ በመንፈስ ቅዱስ የሚመሩ አፉረ ቁልቁሉዳ ወር ጌጌፈምን ጆሌ ዋቀዮን ጀደሙ። ኢኒ ሰደፋ ወረ ኢሳን ጅበን ከን ጃለተን ኢሳን ከን አርያተኒን ከን ከደተን ወረ ኢሳን አርያተኒፍ ከን ከደተን ወረ ኢሳን አባረን ከን ኤቢሰን እነሱ የእግዚአብሔር ልጆች ናቸው። የሚጠሏቸውን የሚወዱ የሚሰዷቸውን ደግሞ የሚጸልይላቸው የሚረግሟቸውን የሚባርኩ እነሱ የእግዚአብሔር ልጆች ናቸው። አራተኛ እነርፋፋ ወረ ነጋቡሰን ሰላም የሚያወርዱ እነሱ የእግዚአብሔር ልጆች ናቸው። አምስተኛ ወረ ዋን ቀጀላ ሆጀተኒፍ ኦቦሎተስ ጃለተኒዳ ከናፍ ጃለለቲ ይዳፍ እንዴ ጎረታ ጃለዳ ኦቦሎታ እግዚአብሔር ይባርካችሁ፣ ዘመናችሁ ይባረክ። ኤቢፋማ በር ኬሰን ጅሬኝ ኬሰን ሃይ ኤቢፋሙ ኢየሱስን ዱፋ ጀባዳ ጎፍታን ኮ ኢስነ ኤቢሱ I love you so much. በር ኬሰን ጅሬኝ ኬሰን ሃይ ኤቢፋሙ ተሪቲ ኤጋ kana yeroo dhaggeeffattan chaanaalii kana sabskraayibii gochuu hin dagatinaa. sheerii namootaaf illee godhaa. namoonni iccitii kana beekanii jaalalatti akka isaan deddeebi'an, Yesuus deebi'ee gaafa dhufu akka nun dhabne jaalalatti akka hiddaaf hundee godhannu, obboloota keenya warra kaan akka jaallannu, warra hin amanne warra amanan akka wal qixxeetti jaallannu, haala ilaallee otoo hin taane bakkee ilaallee otoo hin taane hafuuraan geggeeffamnee namootaaf kadhachuu akka qabu, namoota gorsuu akka qabu, hafuuraan geggeeffamnee akka deddeebi'uu qabu. Isiniin jedha gooftaan koo isin eebbisu, baay'een isin kabaja, isin jaalladha. Yoo itti boqottaniitu ta'e itti fufuu barumsi biraan illee akkasuma itti fufuu yoo jettu ta'e laayikii godhaa, koomentii jalatti illee akkasuma sheerii qophii liinkii gochuu hin dagatiin. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. God bless you.